Section 4.6 The Electric Field. Mata duree jaaffaa boqonnaa afuraffaa dirree elektirikii. By the end of this section, you should be able to xumura barannoo kanaa booda state the meaning of an electric field. Electric field jechuun maal jechuu akka ta'e ni ibsitu. Hiika dirree elektirikii ni kennitu. Distinguish the elements that determine the strength of electric field at a given location. Dirree elektirikii keessatti yookiin iddoo siif kenname irratti wantoota yookiin elementoota cimina dirree elektirikii irratti dhiibbaa qaban adda ni baafattu. Wantoota cimina dirree elektirikii irratti dhiibbaa fidan ni tarreessitu jechuudha. Show electric field lines diagrammatically. Diyaagiraamii fayyadamuudhaan sararoota dirree elektirikii ni mul'istu. Sararoota dirree elektirikii fayyadamuun cimina dirree elektirikii ni ibsitu. Calculate the strength of an electric field. Cimina dirree elektirikii ni shallaydu. Problemiin nuuf kenname keessatti cimina dirree elektirikii ni shallaydu. Kanaaf mata duree kana erga barattanii booda wantoota armaan olitti tarreessine kana ni hubattu jechuudha. An electric field is a region where an electric charge experiences a force. Dirreen elektirikii naannoo chaarjiin elektirikii humna chaarjii birootiin dalagaa'u itti miiressuu danda'udha. Kanaaf dirreen elektirikii naannoo chaarjiin elektirikii tokko humna chaarjii birootiin dalagaa'u itti miiressuu danda'udha. Chaarjiiwwan lama yoo jiraatan chaarjiin tokko humna ni dalageessaa. Chaarjii birootiin ammoo humni dalagaa'u sun yoo kan miireffamu ta'e naannoon sun dirree elektirikii qaba jechuudha. Just as a football field in an area where the game is played. Akkuma dirree kubbaa irratti taphataniiti jechuudha. Dirree kubbaa irratti taphatan keessatti naannoon daangeffamee jiru sun dirreedha jechuudha. Akkasuma kan electric fields kan dirree kubbaa miilaa kanaan wal fakkaata. Electric field lines are an excellent way of visualizing electric fields. Sararoonni dirree elektirikii karaa dirree elektirikii ittiin ibsuuf yookiin ammoo mul'isuuf itti fayyadamnu kan baay'ee gaarii ta'edha. Kanaaf sararoota dirree elektirikiitti fayyadamuudhaan dirree elektirikii mul'isnaa jechuudha. They were first introduced by Michael Faraday. Sararoonni dirree elektirikii kun jalqaba kan ifooman Michael Faradayni. Michael Faradaytu sararoota dirree elektirikiitti fayyadamuudhaan dirree elektirikii ibsee jechuudha jalqabaaf. The space around a charge or an arrangement of charges differ from a space in which no charges are present. Naannoon yookiin iddoon chaarjiin yookiin gurmuun chaarjotaa jiru naannoo chaarjiin yookiin gurmuun chaarjotaa hin jirre irraa adda. Kanaaf naannoon yookiin iddoon chaarjiin yookiin gurmuun chaarjotaa jiru naannoo chaarjiin yookiin gurmuun chaarjotaa hin jirre irraa adda jechuudha. You can test whether a space has an electric field by bringing a small point positive charge into the space. Naannoon tokko dirree elektirikii qabaachuu fi qabaachuu dhabuu isaa mirkaneeffachuu yoo barbaanne chaarjii hammaan xiqqoo ta'e chaarjii poozitiivaa kan test charge jedhamu naannoo sanatti dhiyeessuun mirkaneeffachuu ni dandeenya. Kanaaf naannoon tokko dirree elektirikii ni qaba moo hin qabu isa jedhu mirkaneeffachuu yoo barbaanne positive test charge chaarjii hammaan baay'ee xiqqoo ta'e chaarjii poozitiivaa naannoo sanitti dhiyeessuudhaan mirkaneeffachuu ni dandeenya jechuudha. If positive test charge experiences an electric force, then there is an electric field. Yoo test chargein humna elektirikii miireffate kana jechuun humni harkisaa yookiin humni dhiibu chaarjii kana irratti yoo dalagaa'e naannoon sun dirree elektirikii qaba. If no force is experienced, then there is no electric field. Yoo humni irratti dalagaa'u hin jiraatin naannoon sun dirree elektirikii hin qabu jechuudha. Kanaaf positive test chargein naannoo tokko jiraate
positive test charge sanarratti yoo humni harkisaa yookiin ammoo humni dhiibu charge biraatiin dalagaa'e naannoon sun dirree elektirikii qabaa jechuudha. Garuu ammoo naannoo sanitti yoo test charge kanarratti humni harkisaa yookiin humni dhiibu charge biraatiin kan hin dalagoofne ta'e naannoon sun dirree elektirikii hin qabu jechuudha. For this reason, the small charge is called a test charge. Kanaaf charging positive hammaan xiqqaa ta'e kun test charge jedhama jechuudha. Maaliifi jiraachuu fi jiraachuu dhabu charge tokko dirree elektirikii tokko waan ibsuuf test charge jedhama jechuudha. It tests for the existence of electric fields. Innis dirreen elektirikii naannoo sana jiraachuu fi jiraachuu dhabuu isaa mirkaneessuudhaaf oolaa jechuudha. It has to be small so that its presence does not disturb the electric field it is trying to detect. Test charging kun hammaan xiqqaa ta'uu qaba. Sababa hammaan xiqqaa ta'eef test charging kun dirree elektirikii nuti adda baasu barbaannu sana irratti dhiibbaan inni gaggeessu hin jiru jechuudha. Kanaaf test charging kun jiraachuu fi jiraachuu dhabuu dirree elektirikii mirkaneessuudhaaf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Positive test charging kun hammaan xiqqaa waan ta'eef dirree elektirikii sana irratti dhiibbaan inni gaggeessu hin jiru jechuudha. Figure 4.7 shows the electric field lines of a positively and negatively charged body. Fakkiin asii gaditti arginu kun fakkiin 4.7 electric field lines sararoota dirree elektirikii qaama chaarjii pozitiivaan chaarja'ee fi qaama chaarjii negeetiivaan chaarja'e agarsiisa jechuudha. Inni kun qaama positively charged ta'edha jechuudha. Qaama positiivaan chaarja'edha jechuudha. Inni kun electric field lines sararoota dirree elektirikiiti jechuudha. Sararoonni dirree elektirikii chaarjii pozitiivarraa gara alaatitti sararamuu jechuudha. Inni kun ammoo negatively charged body dha jechuudha. Qaama chaarjii negatiivaan chaarja'edha jechuudha. Sararoonni dirree elektirikii gara keessaatitti jechuudha. Chaarjii negatiiva irratti gara keessaatti sararamuu jechuudha. Figure 4.8 fakkiin 4.8 ammoo electric field lines between A similar charges B opposite charges. Electric field lines between A similar charges. Sararoota dirree elektirikii chaarjota wal fakkaatan lama jidduu jirudha jechuudha. Inni kun chaarjii negatiivaati. Inni kunis chaarjii negatiivaati jechuudha. Chaarjota wal fakkaatan lama jidduu sararoonni jiran isa kana jechuudha. Sararoonni kunniin waliin qaxxaamuranii jechuudha. Bifa kanaan wal dhiibu waan ta'eef chaarjiiwwan wal fakkaatan wal dhiibu waan ta'eef wal keessa hin seenan walitti hin makaman jechuudha. Yookiin ammoo walitti hin dhufan jechuudha. Addaan fagaatu. Inni kun chaarjii pozitiivaati. Inni kun ammoo chaarjii negeetiivaa jechuudha. Chaarjiota waliin fakkaanneedha jechuudha. Sararri isaa chaarjii pozitiivarraa ka'uudhaan gara chaarjii negeetiivaatti dabraa jechuudha. Bifa kana qabaataa jechuudha. Inni kun sararoota dirree elektirikii chaarjota waliin fakkaanne jidduu jirudha jechuudha. Chaarjii pozitiivarraa gara negeetiivaatti, pozitiivarraa ka'uudhaan gara negeetiivaatti deemaa jechuudha. Yoo chaarjiin wal fakkaataa ta'e garuu fakkeenyaaf chaarjiin kun chaarjii pozitiivaa ta'e chaarjii piraas asii chaarjii pozitiivaa yoo kan qabaannu taate chaarjonni lamaan kun wal dhiibu jechuudha. Chaarjiin pozitiivarraa gara alaatti bahaa jechuudha. Kan kanaatis pozitiivarraa gara alaatti bahaa walitti hin dhufan jechuudha. Inni isaan kun wal dhiibu waan ta'eef jechuudha. Properties of electric field lines. Amaloota sararoota dirree elektirikii. The field lines never intersect or cross each other. Sararoonni dirree elektirikii gonkumaa wal hin qaxxaamuran yookiin walirra hin darban. Kanaaf sararoonni dirree elektirikii
gonkumaa wal hin qaxxaamuranii jechuudha. The field lines are perpendicular to the surface of the charge. Sararoonni dirree elektirikii dirra sanaa waliin perpendicularidha. Fakkeenyaaf inni kun chaarjii poozitiivaa yoo kan ta'u taate dirra chaarjii poozitiivaa kanaa wajjin sararri dirree elektirikii perpendicularidha. Fakkeenyaaf inni kun dirra elektirikiiti jechuudha. Dirra elektirikii kanaa wajjin sararri dirree elektirikii kun perpendicularidha jechuudha. Asitti kofa digirii 90 kennaa jechuudha. Kan ittaanu the magnitude of the charge and the number of field lines are proportional to each other. Inni kun ammoo maal jedha? Hammi chaarjii fi sararoonni dirree elektirikii hariiroo kallattii qabu. Proportionalummaa qabu jechuudha. Kana jechuun hammi chaarjii yoo kan dabalu taate sararoonni dirree elektirikiis ni dabalu jechuudha. Hammi chaarjii guddaa yoo ta'e sararri dirree elektirikiis guddaa ta'a. Hammi chaarjii xiqqaa yoo ta'e sararri dirree elektirikiis xiqqaa ta'a jechuudha. Electric field laayiniin hamma chaarjii wajjin hariiroo akka qabu agarsiisa jechuudha. Field lines originate at a positive charge and terminate at a negative charge. Sararoonni dirree elektirikii chaarjii poozitiivii irraa ka'uun gara chaarjii negeetivaatti seenu. Sararoonni dirree elektirikii chaarjii poozitiivii irraa gara alaatti bahuu jechuudha. Chaarjii negeetivaatti ammoo gara keessaatti seenu jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun chaarjii negeetiiva yoo kan ta'u taate sararoonni dirree elektirikii gara keessa chaarjii negeetivaatti seenu jechuudha. Gara keessaatti sararraa jechuudha. Walumaa galatti gara keessaatti sararra. Yoo chaarjiin poozitiiva kan ta'u taate garuu garamitti sararama jechuudha? Gara alaatti sararama jechuudha. Gara alaatti baha. Fakkeenyaaf isa kana fudhanneetiniin yoo ilaalle inni kun chaarjii poozitiivaa, inni kun ammoo chaarjii negeetiivaa jechuudha. Chaarjii poozitiivaa kanarraa gara alaatti sararama. Gara chaarjii negeetiivaatti ammoo ni seenaa jechuudha. Kanaaf chaarjii poozitiivaa irraa ka'uudhaan gara negeetiivaatti sararamaa jechuudha. Poozitiiva irraa gara alaatti garuu wayita negeetiiva ammoo gara keessaatti sararraa jechuudha. The lines of force bend together when the particles with unlike charges attract each other. Sararoonni dirree elektirikii kun yoo chaarjonni garagaraa humna walirratti dalageessan waan wal harkisaniif sararoonni dirree elektirikii kunniin bifa asirratti mul'atu kanaan gara tokkotti jallatu jechuudha. Kanaaf sararoonni dirree elektirikii chaarjii garagaraa qaban, chaarjii poozitiivaa fi chaarjii negeetiivaa qaban waan wal harkisaniif sararoonni dirree elektirikii kunniin bifa kana qabaatu jechuudha. Gara tokkotti jallatu. The lines bend apart when particles with like charges repel each other. Yoo chaarjonni wal fakkaatoo ta'an humna walirratti dalageessan chaarjonni kun waan wal dhiibaniif haala kanaan adda adda deemu. Kanaaf chaarjonni wal fakkaatoo ta'an si'a humna walirratti dalageessan wal dhiibuu jechuudha. Waan wal dhiibaniif haala kanaan sararoonni dirree elektirikii addaan deemuu jechuudha. Electric field strengths. Cimina dirree elektirikii. The strength of electric field E at any point in space is equal to the force per unit charge exerted on a positive test charge. Ciminni dirreen elektirikii iddoo ta'etti qabu. Iddoo tokkotti qabu humna test chargein irratti dalagaa'e irra chaarjii wajjin wal qixa. Bifa herregaatiin isa kana fakkaataa jechuudha. So electric field is equal to force exerted on a positive test charge. Humna positive test charge irratti dalagaa'e hiruu hamma chaarjii sanaati jechuudha. So electric fieldiin ciminni dirree elektirikii wal qixa ta'a. Humna chaarjii sana irratti dalagaa'e irra chaarjii sana ta'a jechuudha.
So electric field is equal to force over charge ta'a jechuudha. Hima kana gaafa rearrange goonu one time is forcing force ta'a jechuudha. Force is equal to electric field times charge. Electric field times charge ta'a jechuudha. So force is equal to electric field times charge ta'a jechuudha. Kanaaf electric fieldiin ciminni dirree elektirikii humna chaarjii sanarratti dalagaa'e irra chaarjii ta'a jechuudha. Thus electric field is a vector. Ciminni dirree elektirikii kalqabeedha. Hammaa fi kallattiin ibsamaa jechuudha. If charge is positive, the electric field has the same direction as the force acting on the charge. Ciminni dirree elektirikii kalqabeedha. Yoo chaarjiin pozitiiva ta'e kallattiin cimina dirree elektirikii kallattii humna dalagaa'e wajjin wal fakkaata. Kallattiin electric fieldii fi kallattiin humnaa tokko jechuudha. If charge is negative, yoo chaarjiin negative kan ta'u taate the direction of electric field is opposite to that of the force. Yoo chaarjiin negative kan ta'u taate kallattiin cimina elektirikii kallattii humna dalagaa'e wajjin faallaa waliiti. On the other hand, karaa biraatiin the SI unit of electric field is Newton per coulomb. Unitii waaltawaan electric field Newton per coulombidha jechuudha. Maaliif electric field is equal to force over charge dha jechuudha. Force over charge dha. Kanaaf unitii waaltawaa humnaa Newtonidha. Unitii waaltawaa charge coulombidha jechuudha. So unitii waaltawaa electric field Newton per coulomb ta'a jechuudha. Electric field strength due to a point charge. Cimina dirree elektirikii chaarjiin tokko iddoo ta'e irratti qabu. Chaarjiin tokko iddoo ta'e irratti ciminni dirreen elektirikii inni qabu maal fakkaata isa jedhu ilaallaa jechuudha. In order to measure the electric field in a given region, you introduced a test charge and measure the force on it. Cimina dirreen elektirikii iddoo tokkotti qabu shallaguudhaaf test chargeetti fayyadamuu dandeenya. Humna test charge irratti dalagaa'e shallaguun jechuudha. Cimina dirreen elektirikii iddoo tokkotti qabu shallaguudhaaf test charge fayyadamuu dandeenya jechuudha. Humna test charge irratti dalagaa'e shallaguudhaan cimina dirree elektirikii naannoo sanatti qabu shallaguu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf cimina dirreen elektirikii naannoo tokkotti qabu shallaguudhaaf test chargeetti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Dirree elektirikii sanaan test charge irratti humni ni dalaga'a. Humna test charge sanarratti dalagaa'e hiruu test chargeedhaaf gooneetiniin electric field naannoo sana jiru shallaynaa jechuudha. However, you should realize that the test charge exerts forces on the charge that produce the field. So it may change the configuration of the charges. Garuu wanti hubachuun barbaachisu test chargenis humna chargii naannoo isaatti argamu irratti dalageessa. Kanaaf chargiin tokko yoo jiraate chargiin sun dirree elektirikii irratti test charge irratti humna ni dalageessa jechuudha. Akkasuma test chargenis dirree elektirikii sana irratti humna ni dalageessa jechuudha. Kanaaf haala qindoomina yookiin caasaa chargii sanaa jijjiiruu ni danda'a jechuudha. Sababa test chargenis humna dirree elektirikii chargii birootiin uumame irratti dalageessuuf yookaan ofitti harkisuu danda'a yookiin ammoo ofirraa dhiibuudhaan haala caasaa electric field sana jijjiiruu ni danda'a jechuudha. Since the electric field is force per unit charge, you divided the force by charge nodes to obtain the field due to charge at the location of charge node. That is, ciminni dirree elektirikii humna irra chaarjeedha. Cimina dirree elektirikii argachuudhaaf humna hiruu chaarjii goonaa jechuudha.
Kanaaf humna teesti chaarjii irratti chaarjii naannoo sana jiruun dalagaa'ee hamma teesti chaarjiidhaaf hiruun cimina dirree elektirikii iddoo teesti chaarjiin jiru sanatti jiruu arganna. Kanaaf ciminni dirree elektirikii iddoo teesti chaarjiitti jiru hangami isa jedhu argachuudhaaf humna teesti chaarjii irratti chaarjii naannoo sana jiruun dalagaa'ee hamma teesti chaarjiif hiruudhaan cimina dirree elektirikii iddoo teesti chaarjiin jiru sana argannaa jechuudha. Iddoo teesti chaarjiin jiru sana jiruu argannaa jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf inni kun chaarjiidha, inni kun ammoo teesti chaarjiidha jechuudha. Chaarjiin kun humna teesti chaarjii irratti dalageessaa jechuudha. Cimina dirree elektirikii iddoo teesti chaarjii kana jiru argachuudhaaf electric field is equal to force exerted on the positive test charge. Humna positive test charge irratti dalagaa'e hiruu hamma positive test charge sanaa ta'a jechuudha. Kanaaf cimina dirreen elektirikii chaarjiin kun naannoo kanatti bakka teesti chaarjii kanatti qabu argachuudhaaf foormulaa kanatti fayyadamnaa jechuudha. Innis electric field is equal to force over charge jechuudha. Force over charge not ta'a jechuudha. So electric field is equal to force over charge not ta'a jechuudha. Kanaan dura humni Columbus Law irraa humni chaarjota lamaan kana jidduu jiru force is equal to electrostatic constant charge 1 or charge times charge 2 or charge not divided by r square. Distaansii isaanii r square dha jechuudha. Inni kun humna chaarjota lamaan jidduu jirudha jechuudha. Chaarjii fi chaarji nootii jidduu jirudha. Chaarji isa kanaa fi chaarji nootii kana jidduu humni jiru foormulaa kanaan shallagamaa jechuudha. Electrostatic constant times charge note. Chaarjii kana baay'isuu chaarjii isa kana irra r square. Distaansii isaan jidduu jiru kana square isaa goonaa jechuudha. So inni kun electrostatic force dha. Kanaaf electric field is equal to force over charge dha jechuudha. Force ammoo electrostatic constant times charge 1 not times charge over r square dha jechuudha. Over charge not jira. Charge notiin kun charge notii kanaan badaa jechuudha. Kanaaf electric field in electrostatic constant times charge over r square ta'a jechuudha. So electric field is equal to electrostatic constant times charge over r square. Foormulaa kanatti fayyadamuudhaan electric field chaarjiin tokko naannoo tokko irratti qabu shallaguu dandeenya jechuudha. Fageenya murtaa'aa irratti inni qabu shallaguu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf chaarjiin kun positive chaarjiidha yookaan ta'u taate chaarjiin kun iddoo wayii irratti fakkeenyaaf inni kun raadiyesiidha r dha jechuudha. Iddoo kanatti electric fieldiin iddoo kana jiru foormulaa isa kanaan shallagamaa jechuudha. So electric field is equal to electrostatic constant times charge over r square. R square dhaan shallaynaa jechuudha. Isa kanatti fayyadamneetiniin
electric field chargiin tokko iddoo tokko irratti qabu shallaguu dandeenya jechuudha. Where force is equal to electrostatic constant times charge naught times charge over r square. The above equation gave us the field arising due to the charge at any location is at a distance r from charge. Himni kun cimina diree elektirikii chaarjiin tokko fageenya murtaa'aa ta'e irratti qabu agarsiisa jechuudha. Fageenya murtaa'aa ta'e irratti ciminni diree elektirikii chaarjii sana hammami isa jedhu shallaguudhaaf kan nu dandeessisudha jechuudha. The direction of the field is taken as the direction of the force that exerts on the positive charge. Kallattiin cimina diree elektirikii kallattii humni chaarjii birootiin chaarjii pozitiivii hammaan xiqqoo ta'e teest chaarjii irratti dalagaa'eeti. Kallattiin cimina diree elektirikii kallattii humni teest chaarjii irratti dalagaa'eeti. Fakkeenyaaf inni kun chaarjii pozitiivaa yoo ta'e gamana pozitiiv teest chaarjiin yoo jiraate chaarjiin kun pozitiiv teest chaarjii kana ni dhiibaa jechuudha. Humna gaafa irratti dalageessu ni dhiibaa jechuudha. Kanaaf kallattiin electric field kallattii humnaati waan ta'eef kallattiin electric field fi kallattiin humnaa kallattii tokkorra. Fakkeenyaaf inni kun negeetiiv chaarjiidha. Chaarjii negeetiiva. Inni kun ammoo positive test chaarjiidha jechuudha. Positive test chaarjiidha. Humni chaarjii kanatti irratti gaafa dalagaa'u chaarjii kana ofitti harkisa. Garamitti gara keessaatti ofitti harkisaa jechuudha. So kallattiin electric field garamitti jechuudha? Gara keessaatitti jechuudha. Kana gara alaatitti positive irraa gara alaatitti kun ammoo garamitti gara keessaatitti jechuudha. Kanaaf kallattiin diree elektirikii kallattii humni teest chaarjii irratti dalagaa'e wajjin wal fakkaataadha. Kanaaf kallattiin cimina diree elektirikii kallattii humni teest chaarjii irratti dalagaa'een wal fakkaataadha. Thus the electric field extends radially from a positive charge and inwards from a negative. Kanaaf dirreen elektirikii chaarjii pozitiivii irraa gara alaatti yoo ta'u dirree chaarjii negeetiivii irraa immoo gara keessaatti ta'a jechuudha. Example 4.2 fakkeenya furtuqaa 2. Calculate the strength and direction of the electric field due to a point charge of 2 nanocoulomb at a distance of 5 mm from the charge. Ciminaa fi kallattii dirree elektirikii chaarjii hammisaa naanokolombii 2 ta'e kan chaarjii irraa fageenya miilimeetira 5 fagaatee argamu shallagii jechuudha. Solution furmaata chaarjiin 2/10 paaworii negeetiiva 9 kolombiidha jechuudha. Naanoon 10⁻⁻9 wajjin wal qixa waan ta'eef jechuudha. And radius is equal to 5 times 10⁻³ meter. Milliin 10⁻³ bakka bu'aa jechuudha. Kanaaf 5/10 paaworii negeetiiva 3 meetira ta'a jechuudha. You want to find the magnitude and direction of electric field. Wanti nuti barbaannu kallattii fi hamma electric fieldiiti. Hammaa fi kallattii electric fieldii barbaannaa jechuudha. You can find the electric field created by a point charge using the equation. Electric field chaarjiin tokko iddoo tokko irratti qabu foormulaa armaan gadii kana fayyadamneetiin shallaguu dandeenyaa jechuudha. So electric field is equal to electrostatic constant times charge divided by r square. Foormulaa kanatti fayyadamuudhaan electric field chaarjiin tokko iddoo tokko irratti qabu shallaguu dandeenyaa jechuudha. Substituting those values into the above equation gave us
hima armaan olii kana keessatti wantoota nuu kenname galchuudhaan electric field formulaan nuti fayyadamnu electric field is equal to electrostatic constant times charge over r square isa kanatti fayyadamna jechuudha. Electrostatic constantiin dhaabbataadha. Innis 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per coulomb square dha jechuudha. Times chargein hammisaa kan nu kenname 2 nano coulomb or 2 times 10 to the power of negative 9 coulomb dha jechuudha. Divided by radius r square. Radiusin square ta'a jechuudha. Radiusin 5 times 10 to the power of negative 3 meter. Isa kana maal goona? Square goona jechuudha. Dhumarratti asii kolombiin tokko kolombii isa kana tokko ni balleessaa jechuudha. Meter squareidhaan badaa jechuudha. Inni kun square ta'a jechuudha. Meetira waan baay'atuuf jechuudha. Kanaaf unitiin haafuu Newton per asii kolombiin tokko jira. Newton per kolombiidha jechuudha. Newtonii irra kolombii ta'a jechuudha. Kanaaf haaluma armaan olitti mul'ate kanaan dhumarratti deebiin kenna 7.2 times 10 to the power of 5 Newton per coulomb ta'a jechuudha. So electric fieldin hangas ta'a jechuudha. This electric field strength is the same at any point 5 millimeter away from the charge that creates the field. It is positive. Kanaaf electric fieldin kun positive, meaning that it has a direction pointing away from the charge. Kallattiin isaa charge irraa gara alaatitti. Electric fieldin positive yoo kan ta'u taate electric fieldin kun charge kanarraa gara alaatitti ta'a jechuudha.